Waan micayyoon tun hojjette isin agarsiisa har'a. Hanga dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa. Dhugaa dubbachuuf waan baay'ee tokko nama ajaa'ibu. Ijoolleen keenyas diraamaan isaanii diraamaa miti. Egaa akkuma argaa jiranii ishee waan isheen itti fakkaatte hin beekan kaameraa kana. Ashama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanalii Tiyoos jalatti argamtan jiru jirtu. Bakka jirtanitti nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Egaa Akkuma beekamu mucattii tana kaameraa tana hin beektu isheen yookaan waan itti ibsamu feete ta'ee waan adda hin baafanne gin ishiin akkamitti nama laalti hin amanne beektanii ishiin akka ishiin kaameraa taate ishiidhaan si argitii gaafa jedhan san dhageechee akkamitti tana nama argitii jettee too ishiin of bira gootee nyaatti. Isaa silaa bilbilarraa bilbilarraa ilaalu jechuudha yookiin immoo televizyiinii irratti. Isheen garuu bakka akkamitti tun nama agarsiisti jettee tuffattee too itti qabdee nyaachuu isheeti akka isheetitti. Garuu immoo ijoollee keenya dhugaa dubbachuu fi waan isin hin galle yookiin immoo yoo isinii galuu baate nama biraa gaafadhaa yookiin immoo akkamitti ilaalamti kaameraan tun akkamitti nama ittiin ilaalu jettanii ijoollee beekan irraa baradhaa. Kunis dhugaa dubbachuuf maaliifan jedhe seetan ijoollee baay'ee waa'een kaameraa kun hin galle natti fakkaata. Kaameraa jechuun dhugaa dubbachuu fi ani yoo dura sirriitti eenyu jedha garuu gaafan argu tsiddit godhee tsiddit godhee waa mulu qoshaasha mana keessa jiraate akkasitti mul'isaa jechuudha. Maaliif mana wayii dhaqeetan dhiyuma kana jechuudha waan sarraatanyaan hojjetan waan akkanatti natti agarsiistee jechuudha televizyiinii televizyiiniin guddaadha waan isaan hojjetan akkamitti akka as adda'an waan hunda isheen garuu madaan ishiin laafti isheen garuu itti qabdee nyaachaa jirti akkuma argitan buddeena jechuudha ijoolleen keenya kanaafiyyuu hojii Baqa ani tuffii akkam na tuffatteeti micittiin tun jettee yookiin sitti dheekkamuu dandeechi. Waan akkanaa kanarraa of eeggannoo godhaa. Dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee ani nan nan ilaala ijoolleen tokko tokko waan akkasii kana mushkilaa akkanaa kana fidanii fidanii booddee ishiin ofirraa baastee alatti jetti. Mushkilaa takka naxibii takka irratti argite taanaan ofirraa baasteeti alatti ishii baastee gattii jechuudha. Maaltu hundee Bakka waan dhuftan hojii keessanii dhuftanii hojii keessan hojjetadha waan isaanii dhiisaa. Ishii silaaltee silaaluu baattee nyaata kee nyaadhu moo laazim kaameraatti qabdeetoo akka eenyutti achi warri isin hin galle sirriitti guyyaa tokko sirriitti isinitti himaa jechuudha waa'ee kaameraa kana. Isaan bilbila isaaniitti irratti shahanatu. Bilbila isaaniitti irratti yoo shahanatanii akkasumatti waan ati hojjette san si mul'isee haa jechuudha. Kana dhiisaa guddaa kana dhiisa too xiqqishootu jira haan hin mul'atu kan ija namaa sitti mul'atu. Garuu isheen si ilaalti isaan. Kanaafuu hin shawwadaminaa waan akkanaa kanarratti. Isheen bee akka ishee si tuffattee too tun akkamitti na mul'isti jettee jabduuf goote too mul'iste nyaachuu isheen sirriidhaa tiktokii irratti fidde. Baakki. Kanaafuyyuu waan akkanaa kana dhiisaa, qaldiin akkanaa kana dhiisaa isiniin jedha. Ijoolleen keenya ana na arrabsitanii na arrabsuu baatanis waan an gootan garuu warreen barumsa isiniif ta'u, warreen fakkeenya isiniif ta'u waan akkanaa kanarraa of eeggannoo godha. Dhugaa dubbachuuf miila darbee amma mucattiin asirratti maxxansee tan ture mucattii san dhugaa dubbachuuf biyya galchite jechuudha. Tiktokuma kanarratti balaa tiktokii kanarraa. Ishiin diraamaa hojjetti. Isheen garuu hin laaltu waan isheen hojjettu. Ati kana naa hojjettaami tiktokii jalqabde. Ati hojii mana keessaa naan hojjettuu miti. Ofuma irraa gaggeechite. Kinoo saraatanyaa Itoophiyaa akkana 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 jetteeti immoo tiktokuma irratti dhuftee himti jechuudha. Suuraa ishii laxxaftee madaa'umti ishii jechuudha. Eessatti argite? Ati bira jirtaa naan jedhu ijoolleen dhugaa dubbachuuf ani ishumaayyuu isiniif fide. Eessatti argite? Ati bira jirtaa gizee ishiin galchitu gizee ijoollee baay'een akkana naan jedhu koomentii jalatti nan arge. Garuu immoo ani waan waan isaanii argee sirriitti xiinxalee ilaale san dhufee asirratti dubbadha malee sim jedhe sammuu keechaa eenyu jedhe as ijoollee biraatiif akka fakkeenya ta'uufi. Dhugaa dubbachuuf ani immoo oggaa meeqa waan isaanii hin kaasu, waan isaanii hin tuqu, bilbila kiyya keessaa waan abadan dhugaa dubbachuuf abadan. Silkii kiyya keessa waan isaanii mana isaaniitti iyyuu hin kaasu jechuudha. Maaliif bakka kun kilaasii kiyya ammaan kilaasii kiyya kan jirudha jechuudha. Kilaasii kiyyatti viidiyoo kiyya nan hojjedha. Haala baleessaa fuudhee akka la eeqe kun immoo gisee biyya arabaa dhuftu kun an barattee dhuftu jechuudha hin beeku beeka godhu malee. Wala tiktokii wala maashishuu mana kee keessatti kilaasii kee keessatti hojjedhu mana ishii suurtee diraaman hojjedhaa nyaata uka keessa godhachuu madirishuu utaaluu meesharra koruu ibdinoo sammuun akkami ijoolleen akkas goota sun. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa. Akka salphaatti biyyaa hin dhufne maatiin kee waan qasraa hojjetteen biyya arabaa hin deemne maatiin kee waan qabu sitti gurgureetti si erge waan ta'eef gadi jedhiitu hojjedhu nyaate. Nuyi akka salphaatti as hin geenye waggaa 2 gadi jennee hojjennee silkiirree nuuf eeyyamuu didanii gadi jennee hojjenneetti oduu arabaa keessa bakka guddaa geenye tarii boru nutis akka madamii kana taanaa jennee gadi jennee hojjenneeti galata rabbii geenye bakka yaadni gahaa jira ammallee rabbiitu beekaa innirree nu milkeessa namni mataa gadi qabatee hojjetate inuma milkaa yeroo hundumaayyuu waan namaa garuu waa cabaa cabduu ofitti hin dabarsina waa tokko isin jedhan dhugaa dubbachuu waan namaa farankaa cabduu farankaa xiqqoo ofitti hin dabarsina qabeenya kee keessa akkas seenu wanti namaa jechuudha wanti namaa gaarii miti kan keessa fudhattee hallayyaatti baddu waan ta'eef ni beektu kana osoo beektan immoo waan namaa hin hawwina yeroo baay'ee jechuudha osoo nan akka waan akka hawwutus ni beektu gaarii miti akkasuma inaaffaa akkasuma walitti inaafu waan akkas akkasii kun shaggaa miti hin milkooftu namni akkasii yeroo baay'ee laphee qulqulluudhaan waaqa kee kadhattee hojii keetii irratti qulqullummaa hojii keetiif qabaattee hojii kamiyyuu waan taane jechuudha. Hojii bakka waan barbaadde waan hojjenne hojii keetii irratti qulqullummaa qabaachuu laphee qulqulluudhaan hojjechuu qabda. Cabarbarteet waan namaa san nyaatta. Cabarbarteet bakka hojii san bakka akka hin jiramtire waan akkasii jira nama bilisa ta'e kan milkaa'u jechuudha. Isin galee in turti malee wanti namaa siruma siruma dhugaa dubbachuuf akka namni sun har'a qabeenya guddaa tokko waan namaa san balleechee bakka har'a bichaa laalee inni har'a ittiin aftaamii ta'ee booda garuu dhuma isaa dhugaa dubbachuuf kan isaa isaa fudhattee baddi. Kanaafuu nuyi amma achirra hin jirru waa'ee kaameraati. Kanaafiyyuu waluma keessa haasa'a. Maaliifuu kaameraa kanarratti ijoollee baay'een hin jiru ijoollee baay'een kanis yuutuubii irraa nan arga yeroo baay'ee jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo godhaa. Mana kaameraan jiru mana kaameraan hin jirre hin jiru jettanii amanuu dhibbaan dhibbatti eenyu jechuun miti. Jiraachuu danda'a hin beektan. Kaameraan dhoksaa jiraachuu danda'a. Biyya Emireetii keessa immoo kaameraan abadan hin dhabamu ni beektu. Gara biraan beeku. Kanaafuu obboleessa koo waan kana kanarraa sirriitti of eeggannoo godhaa. Hojii keessan gadi jedhaa hojjetadhaa. Boru tarii isinis akka madaamii kana taatu. Isinis boruu mataan keessan ol jedhaa jechuudha. Gaafa har'a gadi jettanii hojjettan. Boruu kana kanaafiyyuu waan akkanaatirraa of qusadhaa of eeggannoo godhaa isiniin jedha dhaamsi kiyya kanaadha. Egaa ijoolleen tokko tokko akka jibba namaa yookiin immoo qabaadhee osoo hin taane irraa of eeggannoo godhaa jechuu kiyya kuni ana biratti gorsa malee yookaan ijoollee kanatti naafe yookiin immoo waan akkanaa kana inaafus miti kun jammar gaarii sii miti dhugaa jechuun beektu biyya arabaa keessa dhiisa ta'u namoonni keenya iyyuu hin jaalatan hin beektu. Sarraatanyaan waa tokko qalaxii takka hojjennaan habashaan sin teessistu ofirraa baastee gassi haati hin beektu dhugaa dubbachuu biyyuma keessattuu hin jiran. Araboonni immoo seegaa isaaniitii miti maal rakkatan. Bakka barbaadeen halkan ta'e guyyaa ta'e ofirraa baasanii talatti ishee darbu jechuudha. Qalaxii hojjette taanan. Kanaaf qalaxii kanarraa immoo Namuma keetu sirreessa, namuma keetu sirreeffadhu, waan kun sirraan bareedu jedha. Kanaafuu of eeggannoo godhaa. Waan kana irratti yeroo taseessanillee waan akkanaa kana yoo hojjetan itti himaa, kun sirraan bareedu, waan akkanaa sirraa bareedu jettanii waan isaan irraa fokkisaa san itti himuun dirqama. Isin galee na akkasiniin jedha. Viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha. Warreen immoo mana kanaaf haaraa taatan like, subscribe gochuu hin dagatina. Waan biraatillee akkasumatti isiniif dabala. Yoo isinitti tole like godha. Kun immoo waan nama jibbisiisu osoo hin taane wanta irraa baratanii waan walirraa barachuudha. Kanaafuu nagaan naa turaa isiniin jedha.